Bakka namni leeyyan mee sodaan keessatti galuufaa jedhamana mee chaalenjii dabarsuu keessatti gara dandeesse. Yaani keessanis gaariidha. TikTokiin kiyya akkuma dhibba tokko garuu ifaa jibbaa biyya kana jedhamee itti baane lafa baay'een itti beekidha qaqqabe. Yaa beekamutti akkuma beekamu uummanni keenya uummanni guddaan kun galatoomuu itti aansee akkan immoo yaada kana ibsadhu qophii kana qopheessuu keessatti guddaa galatoomii siin jedha. Ifaaji baay'eedha. TikTokii jechuun sibiilli nama ta'e gaafa viidiyoo si waraabu jira. Gaafa nama dhabdee sibiila gaafa siin jedhu akkuma kunoo kaameeraa lafa irra dhaabde kanaan sibiila irraa amnee gaafa qophaa'u taa'u kana dadhabbii baay'ee qaba siin jechuu barbaade. Egaa achirratti yaada tokko achirratti argaa jira. Gadaan namoota baay'ee faana Itoophiyaan fi karoota bara gurguddoo faana hojjetan ijoollee lafaa ofirraa kana faana ilaaluuf hojjeta. Kan jedhamu yaada baay'ee kaa'aa ture. Mee chaalenjii kana baanaas ijoollota lafaa ol lafaa qaban akka wajjin hojjetu Galatoomii siin jedha. Maal ture beektaa? Akkuma atiitu bara faamasoota Itoophiyaa kanatti maaltu ta'a? Waan nama tuffatu tokko nama tuffatu. Kanaaf immoo gaafa ofii keetii yaada bilchaataa qabdu dhalataa reefu ol kaafaa gaafa guddattee wayya waan jiru. Amma fakkeenyaaf gaafa yaadde tiktokoroota warra kaabaa kana gaafa laatte fakkeenya fudhachuu dandeenya. Adoonaa fakkeenya fudhachuu dandeenya. Deebisnee mucumti suni mucaa hidhaadha bayi tokko jira mere maqaan ishee hin ture joonii isaan gaafa laaltee wal kaasuu eenyu kaasuu isaan waluma kaasu keenya tiktokoroonni keenya akka oromootti rakkoo guddaa qabu siin jedha. Isa kanaaf immoo nuti amma ta'e warri yaada bilchaataa qabnu ijoollee xixiqqoo faana gaafa dalagnee isaan faana gaafa guddannee wayyaa laa ta'an jedhudha. Gama sanaan immoo gadaan mee waa'ee fiiggee dabalatti maal dubbannaa yeroo baay'ee walaloo waan dhiyeessu waa'ee dorgomuu laata. Amma garuu fiiggee baay'ee mee waa'ee yaada taasisa. Guddaa tokko galatanii Finfinneen beektaa akkuma kaashii Finfinneen akkuma kaashii akkama ture beekta. Finfinneen maalirraa ka'ee jarree Addis Ababaatti Finfinneen immoo maalirraa ka'ee Finfinnee akka jedhamee isa sumaafan dhiisa. Waan hundaafuu har'a dhaabbannee gaafa laallu jijjiiramni kun waan gaarii ta'ee yaada. Yaa'u egaati gabaabumatti Finfinneen siin maal? Finfinneen anaaf magaalaa guddoo Oromiyaa. Magaalaa guddoo Oromiyaa. Oromiyaa gaafa jedhan Finfinnee ibsuu hin danda'a. Oromoo fi Oromiyaa, Oromoo fi Finfinnee akka tokkotti hin ilaala. Mee warra Finfinnee kan keenya jedhu? Warra Finfinnee kan keenya jedhuun nuti osoo Bahar Daar keenya jenne isaan akkam jedhu deebiin kun amma isaan Bahar Daar keenya osoo jennu Maqaleen keenya osoo jenne jarichi Finfinneen kan eenyu akka ta'e gaafa sanii galaabsaan hin ta'e. Mee gaaffii Finfinnee deebi'ee jettan? Gaaffiin Finfinnee haa ta'uutii dhibbaan dhibba deebi'ee jechuu baannullee deebi'eera. Akkamitti jechuu dandeessaa? Jijjiiramichi si yaa galatu. Balsageenya. Akkamitti beektaa? Finfinnee irraa beektaa kana gaafa kana uummata baay'ee keenya bira gaafa deemtee shaggar jedhu. Shaggar jedhu amma osoo hin taane duratti shaggar maaliif akka jedhamu beektaa? Jijjiiramichi immoo shaggar akkam akka ta'e qaama mul'isa. Finfinneen dursa sabbataa kaatee haga deemee sulultaa bakka tokkotti Addis Ababaa jedhama ture. Amma garuu shaggar kutaa magaalaa 12 Finfinnee irraa kutee jijjiiramichi shaggar akkama ta'e Finfinneen akkam akka taate immoo siifan ni seesa. Eenyumtuu beekadhee yaada akka sadiidha. Mee gama aartiitti yoo jennu gadaa gahee aartii keessatti qaba.
Artistoota akkamittidha? Artistoonni gameeyyiin jiru jettee artistoota gameeyyii baay'ee jaallatamu baay'ee kabajamoo jiru. Garuu akkuma gaarii jiru waamaan jira beektee garuu artistoonni baay'een isaanii kan wanta nuti hin beekne nu barsiisan illee hin jiru. Immoo aadaaf safuu, amantaa, gadaa waan baay'ee beektee artistoonni si barsiisan jiru. Artistoonni acaabcaabiin jiru beektee kan akka namaa nyaatanii akka barbaadan ta'anii fiyaansi arrabsanii akka barbaadan ta'anii yaa'u maallaa godhi jedhanii baay'een jiru. Garuu gabaabumatti yonneen jechuu barbaadu artistoonni gameeyyiin noormaalii lafti tunillee akka fakkeenya isii fudhachuu danda'a. Hacaaluu Hundeessaa gaafa laalte dacheen tuni dhiiga isaatiin socho'aa jirti na fakkaata. Hanga har'aatti. Ishee bakka Hacaaluu Hundeessaa sanatti kaastee mee dhiiga Hacaaluu Hundeessaa dacheen socho'aa jirti jedhe. Mee akkamitti dhiiga Hacaaluu Hundeessaa mee qoonaa Gaariidha beektee gaaficha gaariidha. Lafti tuni nagaa qabdi 2012 achitti ba'a. Eeguma Hacaaluun du'ee lafti tuni raafamte. Jecha mucaa sanii yaadatta. Waan baay'ee haasa'ee ture biyyoo waarii uffannaa OMN irratti. Jechi mucaa sun gaafa sanaa se'e har'a kana ta'aa jirti beeku. Gaafa jecha sana ammaa dhageesse gochaadha jiru kana waan haasa'u fakkaata. Sanboonni erga mucaan kun du'e uummata afaan wal wallaalchisu jecha jijjiiramichi maal akka fedhe Koroonaa dhibee wayiiti fakkaata. Ta'ee dhibee maasaaniitti natti fakkaata. Koronaadhaanii uummata adda bittinneessitu turanii. Eegasii kaasee waan hundumtuu arrabni baay'een baay'ate. Akkuma beekamu obboleeyyoo walitti waraana walitti ka'e. Yoo dhugaa mucaa kanaa baate nageenyis lafa kanaan bu'ee yaada. Akka yaada kan kootti. Ishee guddaa galatoomuu waan ta'e yeroo keessatti keenyaatti argamtee wanta isinis galatoomadha. Hordoftoonni keenyas miidiyaa waan hordoftaniif guddaa galatoomaa isin jira. Isinis guddaa galatoomadha. Nama akkanatti waa'ee kan keenya waa'ee artii waa'ee Oromoo waa'ee Finfinnee waa'ee Oromummaa nama qoratu sinaa taasisuun isin jedha. Guddaa galatoomaa. Asumaan guddaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Miidiyaa waan fi doree hoddoodhaan yeroo baay'ee wanta haaraa arguu barbaaddu yoo ta'e asumaan ishee godhachuu hin biraadha jechuu barbaada. Fakkiin keessa akkuma argitan gadaa faanaadha. Torbee immoo keessumaa biraa faana.